Harka fuunee akkam jirtu hordoftoota keenya? Mata dureen nuti har'a qabannee isiniif dhufnee jirru jechoota jabaataadha. Jechi tokko kan inni jabaataa jedhamu yoo qubeen dubbifamaa gosa tokkoo lama ta'ee walitti aanedha. Barnoota nuti yeroo yerootti dabarsinu irraa barachuuf fedha kan qabdan like, subscribe, follow, share gochuun nu hordofaa. Kan barachuu barbaadan immoo karaa lakkoofsa kanaa nu argattanii barnoota isin barbaachisu barnoota ga'aa argachuu dandeessu. Adda, damma, madda, gurra, akka, bakka, xiyya, jibba, farra, amma, qorra, tabba, warra, biyya, karra, dirra, gurra, hidda, dhibba, hamma. Xiqqaa, tarree, surree, guddaa, jabbii, cabbii, birraa, carraa, furrii, dubbii, cubbuu, lukkuu, dirree, callee, qaluu, qawwee, lakki, dibbee, foddaa, kubbaa. Giddii, qullaa, soddaa, shittoo, cittoo, dallaa, bokkaa, duwwaa, billaa, baddaa, lubbuu, daawwee, rakkoo, callaa, harree, barruu, halluu, qarree, kottee, shakkii. Hawwii, huubboo, dhaddee, sammuu, hayyuu, moggaa, lakkuu, gubbaa, abbaa, hiddii, huccuu, biyyee, hurrii, lammii, qaccee, gidduu, fayyaa, kattaa, kiyyaa, gammee. Summii, muddee, waggaa, dhoqqee, sayyuu, kuullee, kaayyoo, gammee, faallaa, roorroo, looccuu, gommaa, gidduu, aayyoo, deebbii, gaabbii, eebboo, meexxii, teessoo, weedduu.